Abuu Alil Buusiin Mulkabiir Rabbi isarraa haa jaalatuu maal ja'a? Gaafa nuti gartee joolleedhaa hoggaa sheekha bira teenyee kitaaba qaraanu ja'a. Akkaniifi gizee guddanne duniyaan nun shaakalleef jecha yoo haalli jireenyaa guyyarraa gammachurraa gaddatti nutti jijjiirame, duniyaan nutti jijjiiramte, Rabbii keenyaa wajji akka wal hin dhabneef ja'a. Sheeyni yeroo hundaahuu yeroo bira gad teenyu beeytii lama shi'rii nu jechisiisa ja'a. Eega guddanne booda nu galte akka inni gartee sababa duniyaan nun jijjiirre Rabbii keenya akka qabannuuf akka nu barsiisu ture. Yeroo hundaahuu gizee dura ilmiidhaaf gad teenyuu fi eega kaanees jecha kana nu jechisiisa ja'a bakka takkaa barattoonni wajji jirru. Thamaaniyatun tajrii ala al-insaani kullihimu walaa budda lil-insaani an yalqa thamaaniya. Waa saddeet ja'a jiruu duniyaa tana keessatti nama kanarra ni dabarti. Ilmi namaa kun haala saddeettan kana abadan numa qunnama, kaniifi isarraa deebiin hin jirre ja'a. Ka duraadhaa, Suruurun wa huznun, gammachuu dhufa guyyaa tokko, eega gammachuu arkite booda guyyaan deemee ammaas gaddatti jijjiirama. Wajtimaa'un wa furqa, ammaas gartee walitti qabamaa dhufa namni kun walitti deebi'a, guyyaarraa ammaas gartee adda faca'a. Manni gartee nama jahaan jiraachuu ture guyyarraa deebi'anii shanit deebi'an, afur taane ja'an hoggaa namni tokko keessaa kute, takkaa duniyumarrattuu bootaa adda addaatti adda yaa'an, wa usrun wa yusrun, gaafa garii ammaas gartee gammachuu kana keessa gartee cinqiitu dhufa, yeroo garii ammaas gartee bal'inaatu dhufa. Cinqiinis gartee hin turtu, Bal'ininis akkasuma hin turu. Thumma suqmun wa aafiya ja'a torbaffaa fi saddeettaffaan eeganaa fayyaa arkatta. Fayyaan saniis hin turtu. Wa aafiya ammaas eega fayyaatii thumma suqmun dhukkubbii fi akkasuma ammaas gartee laalaa adda addaatu sitti arkama. Dhukkuba kanarraa tokko ka si kuchiisu jira rubbamaa duniyarraa kanarraahis ni fayyita. Waa saddeettan kun waan duniyaan irratti ijaaramte. Laa budda ka namni tokko ka dhalate ka namni hundinuu haala kana qunnamu ja'a. Nama gartee aaqilaa fi nama mu'minaati jechuun haala duniyaa hunda keessattuu ka Rabbii isaa subhaanahu wa ta'aalaa qabatuudha. Warra Rabbi qabaturraa Rabbi nu haa godhu.